Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Tokkummaatti hubachaan jira jirtu, baga jiraattan, baga nagaadhaan gara chaanaalii Tokkummaatti dhuftan. Namoonni jalqabaaf gara chaanaalii kootiitti dhuftan, like, share, subscribe gochuudhaan maatii kootti dabalamaan affeerraa kootii guddaa galatoomaa, ulfaadhaa. Kanneen maatii naa taatanii jirtanu isiniin jedha. Guyyaa hadhaa viidiyoo baay'ee tokko qalbii nama cabsuudha. Viidiyoo obboleettii keenya Beeyruut keessatti rakkachaa jirtudha. Nyaataa dhugaatii malee dararamaa jirtudha. Adaraa keessan like, share gochuudhaan ummata qaamni kun ilaallatu biraan gaha. Viidiyoo si dhaggeeffadha. Itti maddu. Biyyi koo akkana, obboleeyyan tiyya, maal naa gootanni? Ani Rahimaa Yureedha jedhamtu, ganda guutuu aanaa Kokkossaa irraa ganda Beerut keessatti akkana du'a jira, na rakkabaa isiniin jedha. Nyaata sin qabu, dhugaatii hin qabu, akkana du'a jira. Silkii namaatiin kanaayyuu waan tokko tasa ganna baaftee jennaan bayeeru na dhaqqabaa. Ilmaan kiyyan argitee na waraabaa jirti, na dhaqqabaa. Kana gurgurate garuuyyuu daldaalli mata kana maqaa isaa maali madaa Teejaan kan jedhamutu dallaala kaan irraa na gurguratee du'aa jira. Nyaataas dhugaatis hin qabu. Mana fincaaniiti cufamee akkana darbee asanaan darbee jira, na dhaqqaba. Warri afaan Oromoo, obboleeyyan koo hundinuu isiniin na dhaaja'u, amoon naa gootan, isin boottanii nan galchitan. Obboleeyyan tiyya, amoon naa boottanaa. Asalan na rakkisee, obboleettii tiyya dhiisi. Obboleeyyan koo, ani asitti hojjechuu hin dandeenye. Ji'a osoo hin nyaanne bishaan qofa urgaa. Ijoolleen akkasi balleessan barbaadamu yoo Asumaa baduu barbaadani, akkuma biyyaa miti. Biyya galuu barbaadamu. Adhaamaa biyya osoo danda'amee maafi birrii 100,000lleen kennini biyyuma galuu barbaada. Utuu jiraadhee galee barbaadee bee'an. Jiraadhee daa'imman xiyya dhiisu. Biyyuma galuu barbaadaa du'a jira ani. Uduu danda'amee guyyaadhaa galeeti. Jiraadhee ka galuu hin beeku, qooqaan qooqa darbaa, bishaan qofa sagalee godhadhee jiraadhee halkanii guyyaa an du'aa jira. Hojii hojjechuu hin dandeenye, yaalamuu hin dandeenye, dhibeen. Ijoolleen baay'ee asitti si balleessanii asitti hojjettaa siin jechaa jiru. Ani hojii hin danda'een hojjedhu gaaree. Asalaa bakka hin danda'u. Ani biyyuma kiyya galuu barbaada. Maaf shilingii waliin naa guuranii naan galchine? Bakka rakkina qabu si gargaaru. Yoo maraafu furmaata harkaa kee eegganne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Isinirraa jiraatu nagaan rabbii keenya. Baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya. Yaa kan biyyaa sin baasete dhibeen jireenya, rakkoon biyya lafaa baansaa jabeenya. Dhuunfaa keenya taanaan rakkinni jireenya. Dhiibnerraa godaannee biyyaa biyyee keenya. Alama keessa tamansa uummanni keenya. Yaa Rabbi, yoomumaa buunee lafa keenya. Furmaata rakkaa keenya si beekaa, waan nu rakkanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Ilaahana, si beekaa waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sittara kate waa miidhame dhabne. Irhamnaa minka yaa Rahmaan si kadhanne. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya, biyyootaan baateef golee taanee teenya. Sila wanna barraa dhaalamu qabeenya, nu rakkoof rakkisaa dhaalli isaanu keenyan. Dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya, akki taane akkasii akkam ta'uu teenya. Furmaata nuuf kenni yaa ilaahii keenya, gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenya hiree godaansaa mudanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bakka namaa ga'u miti yaadni keenya, akka namaa ta'u hawwinee jireenyaan. Rakkoon dubartummaa baay'eedha waan taateef, meeqaatama kanneen akka hin taane taate, meeqatu osoo miilaan deemtuu lubbuun baate, kaan akkuma dura jenne bineensatu nyaate, hangi rabbi. Ammaa jedha. Ani Beeruuti keessadha na qollobanii, halkanii guyyaa na cufanii deemanii, mana fincaaniitiin na cufanii deemanii. Nyaatas hin qabu, dhugaatii hin qabu, na dhaqqabaa warri afaan Oromoo beekta, obboleeyyan koo. Bakka dhaloota. Bakki dhaloota kiyyaa. Aanaan kiyya Kokkossaa, bakki dhaloota kiyya Daanshee jedhama. Na dhaqqabaa warri afaan Oromoo beektani. Silkii namaatiin obboleettiin koo kadhadheen namni sanuyyuu na waraabaa jiranii na dhaqqabaa. Isiniinidha du'a jira, lubbuun na keessara. Biyya koo galuu ana dhiisi jedha, inni kiyyaa galuu hin danda'u. Na dhaqqabaa warri dallaalallee taatani, warri afaan Oromoo dhageetta hundi keessan isiniin jedha. Amaanaa Rabbii isin bira kaayadha. Waan ati dabaltu dabaliite. Bakka naga maal godha? Maal naa godha? Rakkina keessa rakkina kee birrii sii kennu moo siin kennanii sirriitti dubbadhu. Birrii waan ji'a tokko naa kennitee hin jirtu, ji'a 5. Dhiyaatu fageenya karuma tolkaane tacha deemaa teenya achiin gahaan qabu deemu qofa keenya yoom bakka gahamu keenya of malee dhaloota yaanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin godaansaa waan qalbii nama gubu, bakka taane sattu akka bakka hin qabu, rakkoon keenya sila su'aala qoobsan qabu, kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Garii dirqama baase kan sababan qabu, humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabu. Obsaaf laalcha fagoo yoo laaluu dadhabu, baratus wallaalus miilli lafan qabu, baarii seenee naacha qurxummii qallabu. Gariin as gahee qabu du'eef jiraate isaan beekamne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Godaansi baay'ise godaannisa keenya, qalbiin ulaalesse kan bara dhiheenya, nyaate fite bahriin nafaa lafee keenya. Qallabaa qurxummii ta'e foon keenya, mee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya. Waan jabaate isa toliyya taateenya kan saan waa taasisu yoos muraa dhageenya, nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta Rabbii keenya waan nu keessaan sitti himanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rabbiin waa fayyisu mootiin irra keessa, dhibee keenya wal yaadachiisuun baheessa. Dhukkuba godaansa irraa fi kaleessa, of dhabuuf arguu dadhabuu tammeessa ayyaadan. Egaa waan na faana turtaniif guddaa galatooma. Like, share gochuudhaan dhimma kana biraan gahaa isiniin jedha. Ulfaadhaa, galatooma.